xiyyeeffannoo sagantaa raadiyoo. Xiyyeeffannoo sagantaa raadiyoo. Sagantaan kun fayyaa dubartootaaf daa'immanii akkasumas barmaatilee boodatti hafuu miidhaa qabsiisan irratti xiyyeeffachuudhaan kan qophaa'edha. Sagantaan kun deeggarsa qarshii maallaqaa mootummaa Kaanaadaaf UNFP irraa argame. Population Media Centerii qophaa'ee ABC irratti torbanitti sagantaa isin dhiyaata. Xiyyeeffannoo sagantaa raadiyoo. Xiyyeeffannoo sagantaa raadiyoo. Xiyyeeffannoo sagantaa raadiyoo. Nageenyi keenya kabajaa bakkuma jirtanitti sinaa ga'u ashama harka fuunee akkam jirtu dhaggeeffattoota ABC qophii xiyyeeffannaa har'aa yeroo nu ramadame eeggannee qabannee dhiyaannee jirra. Turtiin keessan numa waliin akka ta'u affeerraa keenya. Qophii xiyyeeffannaa qopheessee kan sinii dhiyeessu immoo dhaabbata Population Media Center ABC waliin ta'uudhaani. Qophii keenya xiyyeeffannaa har'aa keessatti tatamsa'ina HIV/AIDS ilaalchisee ogeessa fayyaa yaada isaanii akka nuuf kennan affeerrannee jirra. Akkasumas yeroo ammaatti immoo addunyaafis ta'u biyya keenyaaf qormaata guddaa ta'e kan itti fufee jiru dhibee vaayirasii koronaa irraa hawaasni attamitti of eegaa jira yaada isaanii kan nuun gaan immoo keessummaas akkasuma dabalataan qabna. Akkuma sin barsiifne immoo bira baacoo gabaabdus qopheeffannee sin biraan ga'uudhaa fi yeroo nu ramadame eeggannee qabannee dhiyaannee jirra. Giddu gidduutti immoo sirbootaan sin bohaarsaa sin bashannansiisaa kan sin faana turru ta'a. Turtiin keessan ABC waliin haa ta'u jenna. Biyya keenya Itoophiyaatti tatamsa'inni HIV/AIDS walumaa gala yeroodhaa yerootti dabalaa akka jiru ragaan to'annoo fi ittisaa HIV/AIDS federaalaa irraa arganne ni mul'isa. Yeroo ammaatti namoonni 669 fi 236 ta'an dhiiga isaanii keessatti vaayirasiin HIV/AIDS kan jiru yommuu ta'u isuma keessaa immoo dubartoonni 413 fi 547 vaayirasiin HIV/AIDS dhiiga isaanii keessatti argama. Tatamsa'ina HIV/AIDS akka naannoo Oromiyaatti maal fakkaata? Tatamsa'ina kana to'achuuf hojiin hojjetamaa jiru maali kan jedhu immoo obbo Kollaattoo Gammadaa biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaatti dursaa garee ittisaa fi to'annoo HIV/AIDS'ti. Isaanis akka naannoo Oromiyaatti to'annoo isaa fi haala inni irra jiru ilaalchisee yaada nuuf kennu. Dhibeen HIV/AIDS kun rakkoo hawaasummaatii fi rakkoo xiinsammuu namaa ta'uusaa hunduu hin beekna. Haa ta'uyyuu HIV'n karmannitti namaan darbuu danda'uunis hawaasa keenyas kanaan duras quba qaba. Ammayyuu akkaatumti nama darbaa jiruun walqunnamtii saalaa daangaa hin qabneen baay'inaan kan namaan darbu. Inni biraa yaa meeshaalee qara qabanii fi kan biraati. Haa ta'uti yeroo ammaa kana galu tatamsa'insi isaa maal fakkaata kan jedhuuf immooyyuu dabalaatuma deemaa jira jechaadha. Haalli inni ittiin dabalaa jiru immoo akkuma beekamu tarsiimoo isaa gurguddaa kana qabna. 95 jechuun kun immoo namoonni vaayirasii HIV/AIDS qaama isaanii keessatti argaman jedhamanii tilmaaman harki 95 akka of baruu danda'an taasisuudha. Galmoowwan gurguddaan 3 jechaadha. Itti aansee immoo namoonni vaayirasiin kun dhiiga isaanii keessatti argame harki 95 immoo qoricha farra HIV kan akka fudhatanu. Itti aansee immoo sadaffaa irratti namoonni qoricha ART yookaan farra HIV kana fudhachaa jiran harki 95 kan ta'an vaayirasiin dhiiga isaanii keessa jiru akka inni gad bu'uu danda'uu fi jireenyi isaanii fooyya'aa akka ta'uu danda'u gochuudha jechaadha. Galmi nuti qabannee hojjechaa jirru as keessatti akka naannoo keenyaatti hojiin hojjenne fakkeenyaaf namoonni vaayirasii HIV/AIDS faana hin qabaatan jedhamanii tilmaamaman naannoo 166 fi 590 yoo ta'an akka naannoo keenyaatti 166 fi 590 kun vaayirasiin dhiiga isaanii keessa hin jira jedhamee tilmaamamaa jechaadha. Tilmaama kana keessa garuu akka naannoo keenyaatti hanga ammaa kan bira geenye 131 fi 273 namoonni ta'an dhiigni isaanii qoratamee vaayirasiin dhiiga isaanii keessa jiraachuun isaa beekamee jira jechaadha. Namoota qorataman kana keessaa immoo namoonni lakkoofsaan naannoo 114 fi 113 ta'an immoo qoricha farra HIV jalqabanii jiru jechaadha.
Kana jechuun 95 galmoota qabanne san milkeessuu keessatti hojiin hojjetamaa jiru akka mootummaatti guddaa ta'uu isaa namatti agarsiisu hin jira. Vaayirasiin dhiiga isaanii keessa jiru gad bu'ee gad xiqqaatee jireenyi isaanii akka fooyya'uu danda'uu fi hojii isaanii oomishaa fi oomishtummaa isaanii akka dabalachuu danda'an fayyaa isaanii akka eeggachuu danda'aniif vaayirasiin dhiiga isaanii keessa gad bu'aa qabu kan taasifame keessa almost naannoo parsentaa 94 kan ta'an warra ilaalaman keessa namoota qoricharra jiran keessa parsentii 94 kan ta'an vaayirasiin isaanii akka inni gad bu'uu fi vaayirasiin dhiiga isaanii keessa jiru akka inni gad xiqqaatuu fi jireenyi isaanii akka fooyya'u taasifamee jira jechaadha. Kana hojjennu garuu vaayirasii tatamsa'iinsi HIV kun dhaabateera jechuu hin dandeenyu. Tatamsa'iinsi isaa ammas hin jira jechaadha. Kanaaf nu tarsiimoo waan biraa itti fayyadamnee hojiin hojjechaa jirru baay'eedha. Tarsiimoo kana keessa HIV vaayirasiin kun babal'achaa jira moo babal'achaa hin jiru kan jedhu tarsiimoo ittiin teesti nama gochuu dandeenyu yookaan namoota adda baasuu dandeenyu tarsiimoo fakkeenyaaf ICT yookaan index case test kan jedhamu jira. Index case test jechuun kun maali? Namni tokko fakkeenyaaf yoo qabame abbaa warraa tokko yookaan haati warraa tokko gaafa vaayirasiin kun dhiiga isaanii keessatti argame daa'imni namni achi keessa jiru namni umuriin isaa waggaa 15 ol ta'an hundinuu naannoo sanitti hin qoratamu jecha namoonni umuriin isaanii 15 ol ta'an haati mana sana yoo abbaa warraa irratti argame haati warraa isaa maatiin sun hunduun qoratamu jechaadha. Namoonni isaa wajjin walitti dhufeenya qabu hunduu naannoo sanitti adda bahanii akka qoratamu taasifamaa jechaadha. Gaafa laallu immoo facaatiin HIV gaafa tarsiimoo kanaan hojjennee ilaallu dabalaa kan jiru ta'uusaa wanti nutti agarsiisu hin jira. Hawaasa keessatti waa'een dhukkuba HIV/AIDS hubannoon yoo jiraates dagannaan akka jiru qorannoon adda addaa ni ibsu. Tatamsa'inni HIV/AIDS dabalaatii jira. Keessumaa vaayirasii kanaaf kan saaxilaman umuriin isaanii waggaa 30 gadi kan ta'an dargaggootaa fi daa'immanidha. Rakkoon kun immoo maatii irratti biyya irratti dhiibbaan geessisu salphaa miti. Rakkoo kana irratti xiyyeeffannaa kennuudhaan biiroon fayyaa Oromiyaa garee ittisaa fi to'annoo HIV/AIDS waan hojjechaa jiru jira jedhu obbo Kollaattoon. Egaa koronaadhaan wal qabsiisee rakkoon bal'aa kan ture jechaadha. Rakkoo bal'aa ture keessattuu namoonni dhaabbileen fayyaa ogeessis jalqabarra keessattuu ogeeyyiin fayyaa sodaachaa turanii hawaasa keenyas gara dhaabbilee fayyaa dhufuu irratti sodaa guddaa ture. Garuu akka biiroo keenyaatitti hojiiwwan gama kana hojjetamuu qaban hojii kanaaf kan biraa jechuudha. Keessattuu namoonni qoricharra jiran qoricha dabalataan akka kennamuuf taasifamee jira jechaadha. Ogeeyyii keenya hunda waliin mari'annee erga asitti approve yookaan murtaa'een booda irratti leenjiin akka kennamu taasifameera jechaadha. Leenjiin kun sadarkaa gadiitti ogeeyyii fayyaatiif kennamee namoonni vaayirasii kanaan qabaman akka isaan miidhamuu hin dandeenye qoricharra jiran akka hin miidhamnee fi namoonni qara ji'aan dhufanii qoricha fudhachaa jiran ji'a 3 akka fudhachuu danda'an. Namoonni ji'a 3 fudhachaa turan ji'a 6 akka fudhachuu danda'u. Yoo xiqqaate amma ji'a 3 fudhachaa ji'a 3 ji'a 6 akka fudhatan kan taasifamee jira jecha. Kun maali mana yaalaatti akka isaan deddeebi'uu hin dandeenyee fi akka isaan hin rakkanne wantoonni godhaman hin jira jecha. Haa ta'uti garuu naannoo kanatti ammas hanqinni jiru koronaadhaan wal qabsiisee ammas baduun hin jira jecha. Hafuun hin jira, of dagachuun hin jira. Gaafa vaayiraal sappireeshin vaayirasiin isaanii dhiiga isaanii keessa jiru gad xiqqaachuu dhufu gaafa fayyaan isaanii fooyya'aa dhufu akka vaayirasiin kun isaan keessaa badeetti ilaalamanii baduun kun hin jira jechaadha. Itti aansee ammallee xiqqoo naannoo manneen amantaatiinis wal qabsiisee namoonni yoo vaayirasiin dhiiga isaanii keessatti xiqqaatee fayyummaan itti dhaga'amee haala gaariidhaan socho'uu jalqabanii hojjechuu jalqaban akka waan vaayirasiin kun keessaa baay'eetitti akka haalli namni mana amantaa dhaqee abbootiin amantaa akka waan fayyite jedhaniititti jedhamanii mana yaalaa yookaan qoricha dhiisuun kunis addaan kutuunis bakka hunda ta'uu baatuyyuu bakkee tokko tokkotti hin mul'ata jecha. Inni kun immoo abbootii amantaa faanas kan ortodoksii, kan pirootestaantii, musliimaa namoota kana wajjiniin jalqaba koronaatiin durattis wal qunnamnee waliin mari'annee jira abbootii gataa dabalannee namni kutuu akka hin dandeenye. Yoo fayyees qoricha isaa akka kutuu hin dandeenye. Kitaaba qulqulluun fi qura'aan illee immoo qoricha kutaa hin jedhu. Qoricha abbaan qoricha barbaachisu qoricha akka argachuu danda'u wanni gaa'idi nama godhu akka jiru abbootiin amantaan kaasu. Kanaaf asirratti badiisi kun garuu deemee maal fida?
tatamsa'iinsa kanaa fi daandii banaa jechaadha. Tokko namtichi sun lubbuudhaan hin miidhama. Lubbuus du'uu danda'a jechaadha. Maaliif qoricha addaan kun namni completely wanni hin jijjiirata. Rijimenii jijjiira. Rijimenii jechuun qoricha salphaa fudhachaa ture gara qoricha ulfaataatti ol guddataa jechaadha. Qorichi ulfaataan sun immoo miidhaa mataa isaa danda'e hin qaba inni isaa. Kanaaf dabalaa akkuma deemuun namichi kun qorichi sun vaayirasii san xiqqeessuu dadhabee lubbuun isaa darbuu danda'a jechaadha. Kanaaf konistantili qoricha sana yeroo yeroodhaan fudhachaa deemuu qabu waan ta'eef kana ogeessi kennas hawaasi kennas namoonni qoricharra jiranis kana hubatanii baduun hin barbaachisu. HIV/AIDSiin rakkoo fayyaa qofa miti. Sababa HIV/AIDSiitiin daa'imman meeqatu abbaa fi haadha malee kan hafe. Maanguddoonni umriin isaanii yeroo deeggarsa isaan barbaachisutti ijoollee abbaa fi haadha isaanii dhaban guddisuudhaan rakkoo walxaxaa fi kanneen saaxilaman hedduudha. Dargaggoonni fi shamarran baratanii hojjetanii ofiif maatiidhaaf biyyaaf abdii kan ta'uu danda'an sababa HIV/AIDSiidhaan galaafatamaa jiru. Kanaaf tokkoof tokko taane HIV/AIDS irraa of eegnuun ergaa keenyadha. Obbo Kollaattoo Gammadees yaada isaan nuuf qoodaniif maqaa keessaniin hedduu isaan galateeffanna. Dhagaa ijoollee koo amma manni barumsaa banamaa jira miti? Kuba koronaarraa of eegaa barumsa dhaabdan barachuutti fuftu. Hiriyoottan keessan wal yaaddanii waliinis wal argitu. Dhukkuba koronaarraa of eegaa barumsa keessan barattu. Afaaniif funyaan keessan ni haguuggattu. Walirraa fagaattanii taphattu. Walirraa fagaattanii teessu. Akkasumas harka keessan dhiqachuun dagatinaa. Dhukkuba koronaarraa of eegaa hiriyoottan keessanis eegaa.
kabayalase nasitare takitiko sinatare alase bona sitare otola fila medele gadite adambanu takitito tolagenye Dhaabbanni fayyaa addunyaas COVID-19 daran tatamsa'inni isaa dabalaati jira. Sababa vaayirasii kanaanis namoonni hedduun du'aati jiru. Dhaabbanni fayyaa addunyaas dhibee kanarraa baraaramuun kan danda'amu yoo of eegne qofa akka ta'e yeroo hundaa ergaa cimaa dabarsa. Nutis ergaan keenya dabalataa kanuma. Tuyantara surisa shamanki garana burisa. Ti, ageza. Ijole kana nara burisi achi jabarsi ya gurra. Malo dhisi rafaniru harafani dhiisiin sin jedhe. Oje baakit. Yoo fete baadhu achi jabarsi. Ati deemi ijole kana dusi nara chalaka. Ay, malu mana wayya malu rafaniruun sin jedhe malu hirribaa hin kaasini hin dammaqsiniin malu haciisani. Innan jirwani ati yoomidha kabaja abbaa kanaa laatu. Kabaja abbaa mana ana abbaa manaa keessa waggaatti na mirkaneeffadha. Maaf na xiqqeessisa kabaja na dhugiti amma sadiisisi waan nyaataa jiraate mana keessa barbaade sila qifidi. Ilman kolfa malee maaliin godhare mee qoy maal ta'uun qabaan ani yoomin kanan kabajas dhowwad. Natti kofalche ilkaan kira sirraa daakin sirraa harcaasa yoo diddimu maal kun amma nyaata rakkisi fidi. Uff yaa waaqa maalu manaa wayya mee maaltu jiraanii yisiif kennare homaayyuu hin jiru mana keessa. Dhageessa uduun barbaadu. Akkasii kun diimaa gurguraati waan kun barbaachisu amma dhageessi waan nyaataa naafidee nyaachuun barbaada. Ay kaleessaa jalqabee mana keessa homtuuyyuu hin jiru jedheen sitti meeraa miti. An eessaan fidare maal ta'inaan jetta. Ofii quufsee garaa kee xeebbeerreessitee ammaan nurra kee garagaruutti nyaattee. Anaan garuu beeraan na gubda beeraan na waxalta. Maal? Inni hadhaa baay'ee cimaa dhabbo waan mana keessa jiru xinnoo turtee isheeyyuu immoo ijoollee afaan kaa'eera homtuuyyuu hin jiru kunoo galiitii gola laali. Dhageessa callisee siinaallaan waan bu'uuraa natti fakkaata. Ilaa kanaan duddi kee caabisa agarta dhagaa kana. Bannee jedhe Oromoon. Maalumee maaf nama kolfaana goota ollaas maaliif dhugdee dhuftee jeeqxa hoo anoonaaf game maaluma naa wayya yaa waaqa. Silaa kan gubate waana ollaan maaltu isaan galchi dhageessa ollaan maaltu isaan galchi amman sirraa gashaan immoo maal kun amma waan nyaatu jiraate dhaqeessinaa fidi. Maalin si godhe maal ta'inaan jettame maalan ta'a jiruunu kana atis akkasna gubda maal ta'inaan jetta. Muci abbaa keeti. Waan nyaata jiraate dhaqeessinaa fidi. Maa jaba baasee callisee ija balak gootiin laalta. Muci abbaa keeti. Maa ija balak gootiin laalta. Maalo dhiisi mee ijoollee ko kan kogaa Eso dhageessa ati maal abbaa kee akkasaati quufa si maraache miti quufa si maraache amma siin dabala dugda ko kunoon ajjeese wayyo ay dugda ko anoo nafne kunoo cabeera dugda ko wayyo ay numa ajjeese dhageessa
Alme maltaate alme nyaatu alme kotite alme maltaate alme Nisi muta ako nisi ay nisi hano doe sikabole maltaate nisi muta ako nisi omantane nisi ay alme ay dugda ko ano nafne oh naajjese yoqalit naajjese jira Bashananako sifana na wegare jirenya kabenya kotayani si kabenya na tayani si kabenya bashanana barisir pesisa bashanana birambari gese bashanana bilin urkofte bashanana sirbisir bakota bashanana datusi welisa bashanana inaftu kenarsa Komme tokkicha fagoo baaru komme tokkicha bakar waare komme tokkicha fagoo waaqu komme tokkicha fagoo taadde komme tokkicha fagoo baaru komme tokkicha bakar waare komme tokkicha fagoo waaqu
bashannana ko ya bashannana ko bashannana ko ya bashannana ko bashannana ko ya bashannana ko ya leenjicha ko ya sodaatama ko ya hagammaatti kan sinfaana turre qopheessituun qophichaa Xuroo Ergakaasaa ogeessi teeknikaa keenya Yoosef Baahiluu akkasumas immoo dhiyeessituun keessan anis Heeraan Raggaasaa waliin ta'uudhaan kan sinfaana turre torban immoo qophii biraadhaan kan walitti deebinu ta'a galatooma torban gaarii isiniif haa ta'u.